Awak Niaga, ya, itu, saya nak, juga ya, jireenyi maal fakkaata? jireenyi oke, Qilleensi bareeda, maali? Na dhibbadhe. sin dhibbadhe. Maaloo nan dhibbadhe. Maal taate? Maalum kan dhibbadhe? Nan dhibbadhe. Maal taate ni? Waa nan dhibbadhe. Maa abdii koo sitti hima eenyutti himadhame. Sii kan bara hundaa bara keessa na baasu. Sii kan bara hundaa yaada kun adeeggaru. Maaloo sitti himadha maal taate? Kootu ni. Dhageessiin. Ishii tokko kan jaalladhu. Nan jaalladhu. Jalatin, Jaalladhe. jalatin wajib. Nan jaalladha. Akkam sirrii jalatin. Guguu jalatin meeshaan akkam Na boqoqsi. si boqoqsi. Na dhuunfisa. Suuta deemi nan godhu. Taa'i nan godhu. Yoon taa'i ka'e naan jedha. Ka'eetti fiigaa. Fiigee isin jalaa fiigi. Ni qabda haasuma fiideetiin qabda. Hin ta'u. Laa amma waa tokko. Akkamiin godha maaloo mana naa malee. Isiriis kana Kana gaddeebis gaddeebis. Gaddeebis mee asirra waan biraa. Muka see muka see. Muka seete. Muka see. Kuni mukaan dibata gulbatu kooti. Foon hin qabu. Ayyaa foon kuni maal hin gartuu isaa irratti? Hin gartuu kana irratti. Jettee? Tole amma akkam taa'ee. Akka ati taate hogguu fiigisiin jee itti fiige. Isitti. Akkanuma qaba. Hogguu taa'e isiin jee laaqu fiin lafa dhoowwite akkana. Akka biraa akkasii godhu. Akkasii miti. Amma laalu waa tokko sitti himachuu barbaade. Namni nama jaalatu. Ni jaalataa mire nan jaalata. Garuu biyya kana hin jirtu. Biyya siin jirtu hin beeku. Maaloo mala naa malee abdii godhu. Maaloo mala naa malee siin jedhu maaloo mala naa. Biyyi siin jirtu hin beekamoo hin beeku. Hin beeku. Hin beeka. Hin beeka. Hin beeka. Hin beeka. Hin beeka. Du. Sii galee? Nasii fide torbee lama miti. Achi moo? Achi asitti. Akkamitti? Akkaataa gaafas fide. Laa akkasiin naan jette. Si jaaladhaa malee. Sitti hin heerumuu naan jette. Kasanii narratti dhiisi. Akkam? Akkaataa si kulli narratti dhiisi. Akkam gootame? Akka godhu. Gaafan si garsiisa gaafa fidee dhiisan si Ayyee. garsiisa. Yaa ta'u. Garuu bilbila dhumaa sii kenna. Maalooti dawwaliitu akkasiin na jaalattu naa godhatu man gooti. Bilbila Ani laafee. sababii sii kinoola. Bilbilli si meeqa meeqa. Sababa sii duwwaa afur shan ichi booda zeeroo luuccee jedheen. Lakki ammatti hin dawwalin. Ammatti hin dawwalin. Yoo itti dawwalee. Ammatti hin Amma itti dawwalin. dawwalaa. Amma itti dawwalaa. Ammatti hin dawwalin. Amma itti dawwalaa. Amma bora akka isheen jedhuftu. Nama arrabsiti mbiyoo nama. Anatu bora akka isheen dhuftu godhan. Taa'aati furdaa deemtu. Nama arrabsiti. Laana dhiisi. Ammuumu. Amma itti dawwalee akka isheen dhuftu godhan. Yoomitti fidda. Boritti si fida. Ayee. Bor sa'aatii kanatti si fida. Asumatti moo? Asumatti. Maal jettaan? Maal jettaan? Wanta jedhamu. Maal jettaan? Wanta jedhamu irratti dhiisi. Maal jettaan? Wanta jedhamu irratti dhiisi. Barsiisi. Obsi irratti dhiisi hin jaa wanta kulli. Jettee bari amma moo? Amma tana. Yaa ta'u maal kana siif abdirratti dhiisee jira. Waaqayyoon si biraa jiraatu. Deemee jira. Haara gaatti. Jedhi gaa. Haga akkamii kolkoleetu nagaa keeti lakkoofsa kee barra mucaa wayii sunaa kenneen ture isa luuccee jeemu jaalala keetii kun mucaan dhabamee jira lafarra lafa. Ini dhukkubee maal ta'e? Jaalala dhukkubsee. Waan nu dhukkubsadde wallaahi jaalala isaatii maraadde. Warra fiigalaa buufuun qabatu siin jaa nama fakkaatu yoo taa'u ka'e jaani yoo ka'u dhaabadhu jaani akkasii hin taane jaalala keetii maraachuutti jira mucaan boru ganama akka dhuftu. Ni dhufaayee. Ni dhuftii jiin baas. Ni dhuftii jiin. Isa naa kan hin dandeessu du'an. Boru ganama akka dhuftuu siin jaa akkamitti hin dandeenye wanta kulliina sirraa kafalaa tikkeettii moo kaardii jedhan sanillee muradhuuti kootu boru ganama. Maal kun qabu? Ta'u
وهي جاي جنا في التوام ده ولا ليه جنا أقول بيستاهل نفا تيوم كمان سنجا والله ينفع إيه ساعة خناتي والقرة كم تندوف نجد ساعة نفدا مساعة خناتي بول يسا ترى ممناش لوجي Kuyamo halkani wala lirani Wapse na jamse na hagogayan Kuyamo halkani wala lirani Wapse na jamse na hagogayan